Nadhageessa yaaduu ati garaa jabaatta goota goota nyaatitti lugna dhista sinkuma dhiyaa biyyee sinkuma dhiyaa dachee goota akkamiin nyaattaa goota goone dhalche jabaa hayyuudha jennee abdiidhaan eeggannu akkam jedha garaan jiraasaa yoo dhamnu maal jennee dubbannu adaraa Oromoo gabrummaan nu nyaattee nurraa fixxe qomoo kormi gaara diiguu baroodhaan beeksisaa goota kaayyoof kayyartu galmaanqisaa jabaa ilma mootii haace koo yaa hacittii akkamiin dhistee deemta darree qabsootitti imimaantu yaamdidee daanga darbee garaatu namuraa natti fidee albee gubaa keessa kootii kan marmaaniif onnee dhukkuba keessa kiyyaa kan irraan hin mul'anne akkam jedheen dubbadhaan jechan dhabe obseen taas jennaan callisuun dadhabe guyyumaan nu nyaatu warri sanyiin bineensaa yoommoo qoora laata imimmaan haadha hiyyeessa haace koo yaa hacitti haace koo yaa haacaalu isa kamtu siiftaa goota kamiin si madaalu Usmaan yommuu eebbisaa waaqodha moo Taaddasaa Elemoo Qilxumoo Abubakar Muusaa Agarii Tulluu moo Badhaadha Dilgaasaa Hayilee Fidaa moo Alamaayyoo Atumsaa Bakar Waarate moo Baaruu Ilma Tumsaa Oliiqaa Dengil moo Alamuu Qixxeessaa Abdiisaa Aagaa moo Halamaariyaam Gammadaa Leenjisoo Diigaa moo Tasfaa'uun Camadaa Maamoo Muzimir moo Jaarraa Abbaa Gadaa Useen Buneeti moo Jaalladhii Gammadaa Haajedham Saaddoo moo Gooticha Abbichuu Haacee maal jakkitee kan simuran kichuu Haacaalu kamtu siiftaa isa kam siif wayya du'a keetu na gubee akka dhagaa gaayyaa aartiin Haacaaluu dhamnaan hin mijatu beekaa ani immoo akkas jedheen jecha haacee hiika haa harmeen haacee deessi osoo lammeessitee gubaa keessa keenyaa nuuf qabbaneessite artistii jedhan malee inni garuu miti hangafa beektotaa barsiisa haayyuti aadaaf sabuu beekaa Oromoo qulqulluu xiqqoo hanga majii kan onneensaa tulluu Coomaaf damma caalaa mi'aan sagaleessaa waltajjii mukooftee girsaan ooyisaa eessa jira laataa eessumaa argatu goonni akka haacee deebeen dhalatu egaa yaa qomoo koo garaa ijibbaataa Haacaaluun argannu deebitee lammada egaa yaa qomoo koo garaa ijibbaataa Haacaaluun argannu deebinee lammata